ano kum nang kabu wato ko simbodo du eba du sine an sine hiram badu ano kum nang kabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota roozaatti hundi keessanu nagaan koo qilleessarraan kan onirraa madde isin haa gojicha baga jiraattanii baga yoona eedanii guyyaa hadhaa kana eedanii isinin jaa walumaanuu baga rabbiin fayyaa isinii kenne. Assalamu alaikum numaan jaa. Tokko tokko roza assalamu alaikum hin jettu naan jettee naa barsiisanii turtani. Rozaan assalamu alaikum hin jettu naan jettanii naa barsiisanii turtan. Ani assalamu alaikum akkam jirtanii yeroo jiru kan warra amantii kiristaanaatiifis ani walqixxee isin godhe jechuudha. Ashama harka fuunee jechuu kiyya dhiifama yoo isinitti balleessallee isin jedha daawwattoota keenya. Adda rozaan wayiin. Isin gaafachuuf wayiin isin mari'achuuf dhuftee isiniin ja'a. Gaafiif marii kiyya kanaa waan isin naan jettan ani hin beeku. Maaliree akkuma ani yaadutti daawwattoonni keellee hin yaadan jeetinii yaada. Akkuma ani bas akkan jee isiniif hin qabu jechuudha. Wallaa bakka guddaa waan isin hin qabuuf ammallee rozaan maa baddinaa jettanii xiqqoo na dhukkube fayyee jira alhamdulillahi. Baatii gaheetiin hin jira diraamaa fi haasaallee kama duraanii gadhiisu jira jechuudha xiqqoo na dhukkube alhamdulillah rabbi kiyya galanni haa ga'uu fayyeetiin hin jira warri gara keessatti hin dhuftanii rozaan maa baddinaa jettan kunoo hin jira daawwattoota keenya. Ka jaarsa argatteera naan jettan jaarsa keellee isin biraan ga'uuf dhaabdiif jaalalaaf kabajana kana dhaggeeffattan. Na argitan abdii isinirraa qaba. Ani yoo badallee yoo heerumillee aruutu kiyya daawwattoota kiyya ani guyyaa akkana kana heerumuu diimaa guyyaa akkana kana jaarsi kiyya kana je'ee isin garsiisee isin mariisisee heeruma yoo heerumillee warri gara keessaatiin roosaa hin heerumte maaliif ol baatee hin dubbanne maa baddee warri naa jettan na dhukkubee isiniin jedha daawwattoota keenya. Addammoo waan adda takkaan isiniin mareechuu dhufe waan hedduu hedduu takkaa isiniin mareechuu dhufe daawwattoota keenya. Mee marii kana maal akka jettan anillee hin beeku. Bas maa hin jira daawwattoota keenya akkaan isinii himu hin jiru wallaa wayii maa isiniin mareechuu dhufe. Mariin kun waan gugurdoo waan guddoodha waan guddoodha ta'a daawwattoota keenya. Waan guddoodhaa mee akkam jettan dura sabskiraayib gootanii dura laayik gootanii isiniif ama malee akkatti isiniif hin himu jechuudha. Ammas warroota qo'aka isiniif hima xiqqoo na eeggadha. Warroota diraamaa hoo maa addaan kukkutta roza naan jettan dhiifama guddaa irra taa'a. Yeroo tokko waraabnu haga yuutuubiin akka hin qorrinu jennee yeroo gadhiisnu namni bakka sanitti hin argamu maal fireerumnu kuni hin argamu maal maal isiniif addaan kunna. Amma booda diraamaa akkuma eegalameen paartii paartiidhaan kan deemu jechuudha. Isiniif qopheessinis diraamaa jaalalaa fa'a diraamaa waa hedduu nama boochisu fa'a diraamaa adda addaa. Isiniif qopheessinee diraama adda addaa isiniif qopheessinee jirra garuu saabiskiraayib naa godhaa daawwattoota keenya ijoollee meeqa na duubaan dhufee na dura taruu jira wallaa daawwattoota keenya isin ijoolleen oromoo saabiskiraayib naa godhaa kam saabiskiraayib laatiin tumsan tuqaatiin hin bira kutaa saabiskiraayib naa godhaa mee daddafaatiin nama wal morku jira daawwattoota keenya meeshii warri laalaalta guutuun saabiskiraayib naa godhaa bira kutaa isin hin jaa warri duraan saabiskiraayib naa hin goone. Akkasi isin biraan gahaa amma isin himu deemaa qophaa na eegaa isin hin jira. Abbaa kiyya fuudhu deema. Abbaan kiyya uummatti yeroo fuudhu deema daawwattoota keenya mee waan kana abbaa kiyyallee akka nam tokkotti gaafadhee uummateettu si naaf hayyame naan jee hin hayyamne uummatti yaa daawwattoota keenya dhugaa isinitti himaan uummatti yaa mata dheeraa gateetiniin ammas abbaa kiyya fuudhuuf deema isinis akka. Ani itti jiru kana akkana wajjin yaaddanii mee haa warri abbaan kee roozaa haa fuudhu naan jettan lakkoofsa tokko tokko qofa keettan lakki abbaan kee akka biyya hambaa kana keessatti hin nafne kara ummaa ta'eeti akka galu naan jettan lakkoofsa lamaan lama keettanii isiniin jedha lakkoofsa leenkaayina koomeentii manaa barreessa maaliif ree
daawwattu tageenyaa dhugaa rabbii isinitti himee akkuma jechuun hedduu yaadee jira. Ummati hedduun ni jaalladha, hedduun isii jaalladha, baay'ee tokko isii jaalladha jechuudha. Maaliifire rakkattee miidhamtee beeloyitee dheebottee haati hundinuu jechuudha. Nu guddistee bakka kanaan nu geettee abbaa osoo qabnu dhabnee nu bira hin turre jechuudha abbaan kiyya kuni. Amma daawwattoota keenya ummatiitiin hedduun jaalladha. Abbaa kiyya kanallee hedduun jaalladha. Ishii fana dhabamee akkamiin ta'inaan jettan ummatii amma. Anattu abbaa kee bira jiraan miree abbaan kee fuudhe sitti fuudhi jedheenii malee inni fuudhu akkamitti abbaa kan kee dhorkuun tan hin dandeenye naan jetti. Mee daawwattoota keenyaa waan akkanaa kana osoo isin taate mee akkam akka gootan bichaa naaf himaa isin hin jiraa. Daawwattoota keenyaa yoo isin taate falli isin gootan bakka roozaa guutanii isin hin jiraa. Mee akkam gootan bakka roozaa buutanii waan isin gootan jechuudha. Daawwattoota keenya hedduu na dhibee jira. Abbaa kiyyallee afoon dhaabbachuun sodaadhee jira. Ummaati yallee ta'achi keessatti isa jettee abbaa kiyya kana eeguuf jettee umrii isii fixxee nu guddisuuf yeroo isii fixxee yeroo isii dabarsite isii daa'imummaan namni dhalee miti dhalanii jechuun dhalanii miti. Ummaati daa'imummaan abbaan kiyya hamilee isii cabsee jiru tana inni ammas hin fuudha. Xiqqaatu daawwattoota keenya gara sagalee moo kudhanii fuudhe atiif deemaree ishii daawwattoota keenya. Kana ishii alakkamiin akkan ta'uun dhabe jechuudha. Maalifire abbaa kiyya hin fuudhin yoo an jee ummateetiif dubbattaa. Ummaati yaan hedduu hin jaalladha. Wallaahi dhugaa hoos nitti hime baay'ee hin jaalladha. Baay'ee tokko hin jaalladha. Isa kana ishii akkamiin godhame? Mee daawwattoota keenya falli na dhibee dhugaa wallaahi falli na dhibee jira. Daawwattoota keenya wallaahi falli hedduun na dhibeeti ni jira. Maaliifire abbaa kiyyaas dura dhaabbachuu hin dandeenye akkan godhu dhabee jira. Aruuzaaf kalaayeeti ni jira. Bulii torba matala keessa fuudhuuf deema. Mumkin guyyaa saftiif aladaa isinii gadhiisaa jechuudha. Aladaa isiniif gadhiisa. Aladaa fi isiniin keessa jechuun akka afaan keenyaatti wiixataa fi kiixata keessaa isinii gadhiisa isiniin jedha. Daawwattoota keenya mee akkam godhii naan jettanii kanas fuudhuuf karaayee jira. Anis laa baheen dubbadha hedduu bas yaaduma kanarraallee kataate hin beeku. Baay'een tokko na dhukkubee ture ammas qorannattu sila hin anja'anii mana haakimaa jechuudha. Akkasii daawwattoota keenya mee akkam akka godhi naan jettan isinirraa. Ummaatti yaa manatti aartee ishee akkamiin godha daawwattoota keenya. Ishii akkamiin godhinaan jettan abbaan keellee baabaa dhiisii hoo hin jeen waniin ani isin guddisiniif na dura dhaabbattaa naan jira. Isiniif galee fala dhabeetti ni jira. Daawwattoota keenya fala mee akkami mee osoo isin taate ishii akkam akka gootan qofa sanuma qofaan isin gaafadhame akka gootan isin gaafadhaa. Daawwattoota keenya ani waan haasawullee hin beeku maaliifire kalaas yaada keessa seeneeti ni jira. Dhugaa rabbi dhugaa isinitti hima. Isiniif gadhiisame gaafa inni fuudhu jechuudha. Kanas qophaa'eetiin hin jiraa jechuudha. Daawwattoota keenya mee akkam godhi jettan ishii akkam godhi jettame bakka kiyya bu'ame bakka roozaa yoo buune jettanii bakka kiyya yoo buutan mee ishii akkam akka taatanii akkam akka gootan qofa maaliifire ilmaan Oromoo hedduu isin jaalladha hedduun isin kabaja. Maaliifire nuti Oromummaa waliin nu jira dhiiga waliin nu jira lafiin keenya takka haati keenya takka abbaan keenya tokko dhiini keenya tokko hama namni tokko nuti Oromummaa keenya namni nurraa fudhatu hin jiru waan taateef kanaaf lammi kiyya qulqulluu waan hedduu isin jaalladhuuf akkuma isin na jaalattanitti bakka guddaa na qabdanitti anis bakka guddaa isinii qabaa jechuudha. Kanuma isin biraan ga'uuf kanuma isin mariisisuuf kanuma isin dhageessisuuf abbaan roozaa fuudhaa jira. Jettanii mee bakka kiyya buutanii akka isin taataan koomeentii jala naa barreessa. Abbaan keellee waan dubbisuuf koomeentii jala naa barreessa. Ani amma viidiyoo kana jechuudha inni wanni guddaa mitiree isa osatti nagarsiisan gadi dhiisaa jechuudha. Isin ammootu koomeentii jalatti naa dubbisaa yeroo an gadhiise akka inni argutti gadi dhiisu hin dhiisutu hin jiru. Wallaahi inni isatti illee nimne. Jechuudha bakka osoo inni hojii hin galiin waraabutti jira jechuudha. Osoo inni hin argin gadhiisaati ni jira. Booda ammoo Saidoo dhiifama abbaa kee maqaan isaa Saidoodha jechuudha.
maka abakiyati yama wana kudisini maka ke abaki maka mayam tenyo nanjitan ada fa bai sanna kudisi maka yama chura di famana kata asininja abaki ya aka arguti komenti na barisa da wato take ya isinin tsada akasi an yadda kana ma isin brand gayu daf dufe amma mungkin torbe duftu kai sa drama ta te wan te wan isin bashan nan sisu wan isin buharsu aru zabaki yalla ka argitan nama akami aka in fudalle ma akini ti fudalle class na ba hinan da yemu ka class di de furu drama tire o ma se tuna ya mi jada dawo to ta ya ti bulbule hu ya takka in fuda in janne itinim ne yechu o ma ntia so da gete wan ta inni qabu wan da san fa casta ji kutti mala hin disto chu inni akana ti fuda qopi irin jira chu da dawo to ta kenya ani ummati ya hinjala dani hinjala da heddu jala da amada heddu nu guddiste nu tirakati nu tibereti nu tibbutte nuf jecha wa meqa taate wa meqa argite nu guddiste asin nu gette jechu da wato ta kenya an isisan heddu ni jala da heddu ni feda baye onni ramati ya hinjala da jechu da wato ta kenya kanaf inni ammo qopayet ni zira bilbili a editinga fadde jirana anji ummati ya ga fanni da wato ta kenya kanaf akka komenti isin hafuru yettamo akkan fune yettamo akka inni hin fune jettan umma ta yetti hagalu wari jettanis wari kalas jiru bi ambati a umara kun jiru hafuru jettanis komenti jiratti akka na baristani isin in jira rosantu hagani wa isin maresiste wan samun isi dukube wan samun isi wani jette hada mat ya ya de chuda kalas isin brange he da wato ta kiyo aruz sadle warabe tuma da kasitte inni warabde ga dindi sin ma tetto arga nanje da wata ta kanya wani dai san tati amma ti abiye jirti ala sirami tire inni umma ti ya dai su barbada aruz sadle akas ma warabe ga disu barde ma betani hin argitani garunatti aranatti arulle umma ta yetti bilbile jirana nanje mi da wata ta kanya umma ti e ga ti bilbile malif su da tarin jananille wantak akas inge chuni fi video kana boda inille mali fakkana nanje jette ga istoranje atumati yetti himen jenne enu sudatan jian wo umati yetti mi dugumani sudata wo umati yetti hinni mina mo hin sudata akasirati beka jichu da wata takenya me kana snagatti isinin zada rabbin isin bira hazratu rabbin isin wajin hazratu isinin zada anaftira da heddu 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 lammi oromo hunde khaysanu baye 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 sinzara da bakka guddan sinni qaba heddu baye ta kan sinzara da jalala kan injonne kan onra madde jichu da wata ta kenya kana qopi biratin hanga walati debinuti jara da wan hunda sinni mare de wan hunda kana hatta wa baye isin biran gof qopin qaba mani fre yohane sinni balle sille rosa ballesiti wonne kana hintulcine ballesiti irade bi ona jittan wallahi de mata alle ga dikabe jira hadda ga kabe jira da wata ta kenya mata bara asuma hinni yetin fatika na mira akuma tihde titika di fa man narata wallahi anas ilmu muslima wan ta tifu anas nan jittan bas war mata e wan sinan jittan in ma oromo amanti fukuta oso hinjini hin furada ichuda kana snagati na aftura subscribe like goda ne tsina da bada isininja drana dukube jirawo amma drama party party babbari da drama jalila hunde sinigadi su qopi rajira kafetan yichira negatina